Warri kaleessa qullaa deemtan Rabbi sodaadhaa, hijaabatti deebi'a. Warri kaleessa ikhtilaaxaan dhiiraa dubartiin wal keessa teessan, Rabbi sodaadhaa, wal keessaa ba'a. Wallaahi, osoo isin wal keessa laaqamtanii teessan, Rabbi walitti cafaqee yoomal qiyaamaallee kanaan nama kaasutu mala. Ilmi namaa waan irra du'e san irra kaafamaa, quba qabaadhu. Aaqila akka kan keetiitiif akka horii ta'uun barbaachisu, obboleeyyan bareeda. Namni silaa maasiyaarra jiru boo'ee toobatee, aboo warri kaleessa salaataa turtan immeellee Rabbi nuu kadhaa. Aboo yaa Rabbi waliin nu araarami jedhaa, gama Rabbii deebi'a. Warri kaleessa muuziqaa dhaggeeffattan, Rabbi sodaadhaa, Quraanatti deebi'a. Obboleeyyan kiyya. Ni gahaa, lakkii deebi'uu nuu wayyaa. Yoo ka diddee dubbiin jabaattu taate, falaa taluumanna illaa nafsak. Lubbuu kan kee malee waa biraa takkan komatin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna shajarata azzaquumi xacaamul athiim kalmuhli yaglii fil buxuuni kagalyil hamiim خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ذق إنك أنت العزيز الكريم. Mee laali waan Rabbiin jedhaa jiru. Waan Rabbiin kan keessatti qara'aa jiru laalii dhaggeeffadhu, aqliidhaan fudhadhu, Rabbi sodaadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti himee jira Quraana keessatti. فأما من خفت موازينه فأولئك، warri gartee miizanni isaanii haffallatte argite, fi jahannama khaaliduun, ibidda jahannam keessatti hafanii ji. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiihaa kaalixuun, fuula isaanii ibiddi gartanii qasham gootee, gartanii gogaa isaanii irraa xaragdee qullaa hambiftii ji. Maali yaa Rabbii keenya salphanne akkan nu goote jennaan, alam takun aayaatii tutlaa alaykum fakuntum bihaa tukadhibuun, aayanni kiyya isinirra qaraamaan turre, ulamaa'iin isinitti iyyaan turre, fakuntum bihaa tukadhibuun. Boo eeguma durii Quraanni qaraama, boo nurraa dhiisi, daansii keenyaa fi janajjanaa keenyaa fi qullaa keenyaa fi bashannana keenyaa fi walitti laaqamuu keenya dhiisuu hin dandeenyu nuti. Akkana dubbiin qabe ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akhda azizin muqtadir. Gaafa sana ganaa ka'anii, qaaluu rabbanaa ghalabat alaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daalliin, qalbii goginan nu jabaatee, qalbii goginan nu salphisee, yaa Rabbii keenya nu deebisii, ibaadaa kan kee goonaa jedhaniin. Amman ganaa isin deebisa eegan isin qabe. Osoo Quraanni kee isinit qara'amu, osoo gartanii mu'minoonni isinitti lallabanii, lakki jaran akkanaa miti, Rabbi sodaadha isiniin jedhan, hin dinne isin. Fattakhaztumuuhum sikhriyan, qishnaa gootanii mallaggacaa warratti kolfamu hin godhanne isin jeen. Wakuntum minhum tadhakuun, isaanirraa kolfaan turree, warra faashinni isaanii dabre jettanitti kolfaan turree isin jeen Rabbiin. Innii jazaytuhum alyawma bimaa sabaruu annahum humul faa'izuun. Innii jazaytuhum alyawma, arra kunoo jazaa kaffaleef kaa jannataan mu'minoota isin gaafasitti kolfitan sana. Annahum humul faa'izuun, warri milkaa'ee isaan sani. Isin immoo jeen Rabbiin. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Taphaaf isin uumne isin fakkaate? Isin akkuma horii uumnetti horiin biyyee ta'ee afutti biyyee taatanii haftan of seetanii? Taphaaf isin hin uumne bar jeen. Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun. Insiif jinnii wannan kalaqeef ibaadaa kiyyaaf na beekanii rabbul aalamiinaa haa beekaniif. Hayyee na wallaaltanillee, lafa sachoose, aduu dhukkubse, ji'a dhukkubse, argitee balaan adda addaa dhufte, lolli jabaate, nageenyi dhabame, kunillee isin hin dammaqsuu? لا حول ولا قوة إلا بالله. بل كما قال الله جل وعلا ثم قست قلوبهم، qalbii isaaniitu goggogde je, كالحجارة، akka dhagaa goggogde je. بل هي أشد قسوة، dhagaarrayyuu jajjabduudha je. Yaa Rabbi, akkam dhagaarra jajjabaadha? Dhagaan agarre je Rabbiin guddaan. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل أما تعملون. Dhagaarraa ka tabbarraa lagatti gabbuu jira barje. Ka ajaja kiyya guutee bishaan isinii dhangalaase, dhagaan gurraachi bishaan isinii dhangalaase. Ka sodaa Rabbiitiif agartee mataa gaqqabatu dhagaan. Isin dhagaarra jabaattanii amri Rabbii keessanii hin dinne isin jaa Rabbiin guddaan. Akkana nu kadhatee nu dadhabee maal jettarree? Akkana nu gorsee ashanfar jennee imbii jennee dinne Rabbii guddaa. Lafti socho'uun waan xiqqaadhaayyuu. Khaatimaa malee caccabsee isa fooqii irra galuu fi isa lafa galullee walumaan walitti daaraa godhee daakee yawmal qiyaamaa gartanii fidee argitanii kunoo wallaahi yawmal qiyaamaa fidee Rabbiin wal bira isaan dhaabee salphina isaanii agarsiisa guyyaa qiyaamaa Rabbiin. Eega toobatanii Rabbitti deebi'uun hin jirre. Eega kadhaan Rabbii sodaa itti fakkaatte. Eega gartee rahmanni Rabbii gartee waan biroo nutti fakkaatte akkamaa ta'u Rabbiin akkamaa godhu. Hadaraa salphina kana keessaa dafnee haa deebinu yaa obboleeyyan kiyya. Hadaraa namni gartanii wal dhageessan, namni wal agartan, namni gartanii walii waa dabarsuu dandeessan hundi keessan Rabbi jecha waa walii dabarsaa. Gorsa waraabamte yoo jiraatte walii dabarsaa. Jecha babbareedduu walii dabarsaa. Waggaa dheeraa waa dhageenye, waggaa dheeraa waa baranne, waggaa dheeraa muhaadaraa, waggaa dheeraa khuxubaa dhaggeeffanne. Jaahilummaan guddoo akkasitti jahannama nu galchu hin jiru bar. Gurra qalbii fuutee onneetti dabarsitee aqlii waa dhagahee gorsatti fayyadamee jee Rabbi nu haa taasisu. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah As-salaatu was-salaamu ala Rasuulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama ajma'iin. Allahumma lakal hamdu kulluhu alaaniyatuhu wa sirruhu. Allahumma lakal hamdu ya dhal jalaali wal jamaali wal kamaali wal kibriyaa'i wal azama. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الحي القيوم. اللهم يا بديع السماوات والأرض. نسألك اللهم يا ربنا. اللهم نسألك يا إله الأولين والآخرين. اللهم يا سميع الدعاء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك باسمك الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت. اللهم يا حي يا قيوم. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا حي يا قيوم، يا واحد يا أحد، يا صمد يا فرد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا رحمن يا رحيم، يا حليم يا كريم، يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء يا رب العالمين، يا من إذا جن العبد وتاب إليك فتتوب عنهم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا رب حقق لنا ما تمنينا. اللهم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير يا رب العالمين. اللهم إنك تقول للشيء كن فيكون. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون. اللهم يا من كان له الأمر والخلق كله، فاغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم ارزقنا ساعات الإجابة. اللهم ارزقنا ساعات الإجابة. اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها ومعاصيها وارزقنا من فيض كرمك سعادة لا تنقطع يا رب العالمين. اللهم اشرح صدورنا ويسر لنا أمورنا. اللهم اجعل يا رب العالمين صباحنا صباح النصر والخير والنجاح، ومساءنا هذا وليلتنا هذا ليلة الخير والبر، تنشرح فيها الصدور وتقبل فيها التوبة وتتسع فيها الأرزاق وتتسع فيها السلامة. يا خير من سئل وأكرم من أعطى، يا حي يا قيوم ارزقنا فرحا يعقب وفرج يونس. اللهم ارزقنا يا رب العالمين، اللهم ارزقنا فرح يعقوب وفرج يونس وتقوى يوسف وأيوب. يا رب إنا وليناك أمرنا فأنت خير من تولى أمر المؤمنين. اللهم يسر لنا أمرنا، اللهم فإن تيسير كل عسير عليك يسير. يا من بكل شيء بصير، يا من أنت العلي الكبير، يا من أنت على كل شيء قدير، يا من أنت بكل شيء جدير، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. لا حول ولا قوة.